Ilkaan xuraa'aa yookiin keelloo tahee addeessuufis tahee kan dhukkubu kan hooksisu akkasuma hidda erga kennaa jabeessuuf. Assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakaatu. Ashamaa Oromoo jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin baay'ee gargar bannee anis viidiyoo irraa hir'adhe isinis viidiyoo kiyya ilaaluu dhiistanii walitti mufan. Kanaaf Oromoo ko eenyu walitti nu haa araarsu. Anis bade isinis baddan nu hundi kenna eenyutu wal soqa. Haa ta'u anumatu isin soqa. Isinis koomantiin yaada babbareedaa na soquun akkasuma mootuyyuu viidiyoo kiyya share waliif godhuun irraa fayyadama. Viidiyoo fayyaas tahee viidiyoo barnoota mana keenya keessatti faayidaa irraa argachuuf viidiyoon hedduullee baay'atu nu fayyada malee lafan badu. Keessattuu shamarran keenya kan biyya Arabas jiran ta'ee kan biyya jiran waayifaa fayyadamtan yeroo har'aa waayifni maallaqa guddaa isiniin gaafatu kan ji'aan kafalamuu fi kanaaf har'aa qoricha ilkaanii namoonni hedduu na gaafattan asitti waan 4 qabadhee dhufe isin hanga xumuraatitti obsaan ilaalaadha. Kan amma argitan kun qodaadha. Qodichi kuni qodaa burcuqqoo irraa uumame yookiin gizaaza kan keessa jiru ammoo tuyyuu zayitii yookiin qibaatii kookinaatiiti. Kookinaati jechuun kiyya kookinaati dibatan hedduutu jira. Ka dibatan osoo hin tahin kan nyaataa ta'uu akkasuma immoo kan garaa keessatti nyaatamu yookiin garaa keenya keessa seenuu qabudha. Isas yoo danda'e jedhe suuradhaan asirratti isinii hin kan fayyadamuu qabdan firdiidha jechuudha. Kanaafi kookinaati sooqiddaa fi akkasuma zayitii zayituuna hirdiidha. Akkuma beekamu kookinaatiif hirdiin qofti daa'ima itti edaanee yoo fayyadamne erga kennas tahee ilkaan kennaaf bu'aa guddaa faayidaa guddaa qaba. Addeena ilkaanitiifis tahee fayyaa ilkaanitiifi kan asirratti isin hubattanii beekuu qabdan ilkaan kenna guyyatti yeroo 2 qulqulleeffachuun dirqama. Haa ta'u malee waan akka loomii sooqiddaa tahee walumaa galatti wantoota hedduun namni kenna hedduun ilkaan addeessuuf jecha waan akka sooqiddaa loomii guyyaa hunda ganamaa fi galgala fayyadaman. Qurunfuudis tahee akkasuma immoo wantooleen ilkaan dhukkubbii raammoo nurraa ajjeesan guyyaa hunda ilkaan kenna kan fayyadamnu ta'e ilkaan caccabsuu fi akkuma beekamu shamarran keenya kan biyya Arabaa keessa jiran ilkaan isaanii hedduu caccabee ilkaan kiyya caccabaadha ilkaan kiyya na caccabaa maal haa fayyadamu maal haa godhu maaliin haa addeessu jette sababa oowwatii fi akkasuma mootiyyuu bishaanitiin kan ilkaan keenya caccabu anas dabalatee rakkoo adda addaa nu saaxilaa jira. Kanaafi kanas tahee akkasuma immoo rakkoolee tokko tokko ofirraa hir'isuuf akka fakkeenyatti erga ho'isisuu fi akkasuma immoo erga dhidhii tahee dhiigu san qofa osoo hin tahin erga kenna kan hedduu ilkaan kenna xuraa'e. Zayitii kookinaati kan nyaatamu jechuu kan nyaataaf dhiyaatutu jira. Isa qopheeffannee isa mankaa tokko hirdii mankaa tokko hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa yoo isinii danda'ame daa'ima uumamaa yoo argattan mankaa tokko akkasuma ammootuyyuu sooqidda baay'ee xiqqaa yookiin ammootuyyuu bikin soodaa itti fayyadamuu qabdanii sooqidda caalaa osoo kan takka bikin soodaa tahee bareedaadha. Namoonni daa'ima argachuu hin dandeenye zayitii zayituunni ilkaan kennaafis tahee akkasuma fayyaa viitaaminoota albuuda hedduun kan badhaate wantoonni nama isinitti himu kun hundi jechuudha. Haala kanaan qodaa burcuqqoo keessatti waliin gahanne haaluma salphaa taheen bakkuma ilkaan keenya rigannu yookiin dhiqannu kaayannee yoo nu danda'ame torbaan jalqabaatii fi ganamaa fi galgala torbaan keessatti yeroo 3 osoo ittiin riganne bareedaadha. Itti aansuun ammootuyyuu namni kenna wantoota akkanaa kana ilkaan addeeffachuuf jecha guyyaa hunda torbaan keessatti guyyaa 7 yookiin ammoo ganamaaf galgala dhiqatanii gaafa akkas ta'u torbaan keessatti yeroo 14 dhiqatanii jechuudha. Erga keessanis mammadeessus tahee akkasuma mootuyyuu wanni faayidaa qabu yeroo dheeraa yookiin ammoo faayidaa bu'aa isaatii ol waan ajajamsanii ol fayyadaman rakkoo guddaa nurraa gahuu fi nu saaxila isiniin jedha. Kanaaf isin akka amma walitti mayni kanatti walitti makattanii torbaan keessa yeroo 2 yeroo 3 qofa ittiin dhiqachuun isinii gahaadha. Kana jechuun addeennaafis tahee bareedinaaf fayyaaf wanni isin sirriitti hubattanii beekuu qabdan asirra viidiyoo kana keessatti har'a kaniin dubbachuu qabu rifeensa dheeressuufis tahee ilkaan addeessuufis bareechisuufis san qofa osoo hin tahin qaama keenya namoonni furdina barbaadan qaama keenya furdisuufis tahee akkasuma ammootuyyuu waan hedduu waan wal qabatu qal'isuufis tahee warri borcii ofirraa fixuu barbaadan warroonni dhiigni isaanii akka kan hir'ate deebi'uuf barbaadan humni isaanii hir'ate humni akka deebi'uuf barbaadan namoonni keenya kan taa'an shamarran keenya sababa yaadaa cinqii irraa bade maadiyaatii ofirraa balleessuufis tahee walumaa galatti qulqullina fuulatiifis tahee fayyaa qaama keenyaa keessaa infekshinii gadaamessa wantoota chaanaala kiyya kana irratti hojjedhu gammachuu jireenya keenyas tahee bultii gaa'elaa hundi isaa obsaa fi yeroo barbaada. Kan sirriitti isin hubattanii naa beekuu qabdan ilkaanis tahee bareedina fuula keenyas tahee kan fayyaa qaama keenya hundi isaa keessaa fi ala
qaama keenyaa guutuun isaatuyyuu obsaa fi yerootti haa jiru. Rakkoon nama keenyaa qorichi tokko torbaan lama keessatti bu'aa argatta yoo jedhan torbaan lama keessatti rifeensa kan kee dheeressaa osoo hin tahiin rakkoolee torbaan lamaan kana keessatti rakkoolee rifeensa kee miidhan sirraa hir'isa. Akkasuma torbaan tokko guyyaa sadii keessatti yoo ilkaan kan kee addeessa yookiin ilkaan kan kee si jijjiira jedhame ilkaan kan kee guyyaa sadii keessatti kan fooyyessuu fi yookiin ammoo bifoota isaa hanga takka rakkoolee isaa san kan isinirraan gahu hir'isuudha. Kanasitti argitan zayitii kookinaatiidha yookiin qibaatii kookinaatiidha. Kookinaatii kana nyaatattis tahee garattis rakkoota kan qabu. Tokkoffaa irratti kookinaatii kana yoo fayyadamne jenne faayidaa hedduu kan irraa argannuu fi cooma garaa keenyaa gubuufis tahee gara gogiinsa sammalee wantoota dhukkuboota qaama keenya keessatti argamu kookinaatii kanneen lamaan qofa walitti makuudhaan akkasuma ammoo tuyyuu kookinaatii kanneen keessa ka barbaadan bitatan. Kana jechuun kiyya hundi isaa tuyyuu tokko lamaan amma viidiyoo irratti argitan gabaabsee isinii kaa'ee hirdii mana keessanittis tumachuu ni dandeettanii tumamas bitachuu ni dandeettanii. Maaliif jenna hirdiin kun karaalee hedduun dibata fuulaa dibata qaamaa akkasuma iskiraappii qaama keenya laaffisuuf addeessuuf gahee guddaa qaba. Maadiyaatii fuula keenyaa balleessuuf namoonni fuulli isaanii rakkoolee adda addaa qaban guutumaan guutuutti qulqulleessuuf akkaataan fayyadamaa hirdii maankaa tokko fudhannee yeroo hunda yeroo fayyadamnu wantoota itti dabalamuu qabu itti dabala. Garuu ilkaan keenya faaluma salphaa taheen ammootuyyuu zayitii zayituuna yookiin haala salphaa taheen gabaabamatti jechuu zayitii zayituuna yookiin zayitii kookinaatii kan nyaataaf garatti fayyadamnu itti dabaluudhaan ilkaan keenya torbaan keessatti yeroo sadii itti riine ofirraa balleessuu ni dandeenya. Asirratti kan sirriitti isin hubattanii beekuu qabdan namootiin ilkaan isaanii hedduu hohoysisanii fi irgidhii tahan kana qofa godhuu qaban. Daa'ima zayitii zayituunaa fi hirdii fayyadamuu qaban. Namoonni ilkaan isaanii addeeffachuu barbaadan bikinsoodaa yookiin sooqidda itti eda'uu qaban. Addaan baafadha sirriitti hubadhaa beekaa. Namoonni ilkaan keessan fayyaaf barbaadan yookiin ammoo addeenas tahee erga isin dhidhiigus tahee wantoota hedduu wal qabatu barbaadan hirdii maankaa tokkootii fi zayitii zayituuna yookiin ammoo tuyyuu zayitii kookinaatii akkasuma daa'ima walitti eda'uudhaan haala kanaan waliin geettanii torbaanitti al sadii ilkaan keessanii dhiqattan. Namootiin ilkaan keessan addeessuu barbaadan ammoo isuma kanatti pikinsoodaa edaatan. Namoonni pikinsoodaa argachuu hin dandeenye sooqidduma mana keenya keessa jiru yookiin ammoo keessattuu sooqidda biyya keenya kana jechuun sooqidda uumamaa sooqidda bahaaraa. Kan asirratti gaafii hedduu na gaafatanii yoo an sooqiddaa mana keenyaa sooqidda biyya keenyaa sooqiddi bullaa'an hoo tahaa jedhan osoo tahee anuu sooqidda barbaadan fayyadamaa isiniin jedha. Sooqiddi bullaa'an faafrikaa adda addaa yookiin ammoo tuyyuu warshaalee adda addaa irratti kan keemikaalli itti makamee yoo bantan hinama uka sooqiddi mee ula dhalaala sooqidda bullaasan yoo tasa ol bantan keemikaalli isaa sun nama ukkaamsee nama uka waan kana namoonni hedduulleen fayyadamuu ni dandeettanii argullee ni dandeettanii kanaaf inni hanga takka keemikaala waan qabuuf namoonni hundi irratti walii galanii irra caalaa faayidaa kan qabu sooqidda uumamaatii. Kanaan bifa kanaan haala kanaan ilkaan keenya addeeffachuus taanee bareechifachuu qulqulleeffachuu fayyaafillee ittisuu ni dandeenya. Torbaan keessa gizee sadii fayyadama. Garuu ilkaan keessan furshaa ilkaanii yookiin ammoo tuyyuu suwaaka mukaatiin guyyaa keessa gizee lama dibadha ganamaa fi galgala horaa bulaa fayyaan faaya. Namoonni viidiyoo kana ilaaltan silaafuu nama 22 keessa ajiib nama 200-300 ilaala isinuume laayikiitu qaquba bakka qubaasan horaa bulaa fayyaan faa Oromoo koo guutuu